Eessatti Rabbiin wal barta, eessatti Rasuulaan wal bartaati? Gisuma hunda namni tokko taa'ee sitti himaa, sitti himuus immoo akkamitti sitti qabata? Wanta hin beekne tokko akka sitti qabatu hin qabu. Nama sitti himu hin jaallattu, yookaan nama sitti himu hin beektu, yookaan nama sitti himu qaanqaa isaan naan gallee jetta, miknaata danuu daraddaramaa. Odoo ofii Rabbii keetiin wal agartee kan bareedaree Quraanni Rabbii kun osuma kanaa. فلينظر الإنسان مما خلق، يلما نما دوكاتي أوف يادت أدرانا ولا رنجي ربين. خلق مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب، مني الران خلق بردرانا ياددو الربي الران فتمومتي. قتل الإنسان ما أكفره، يلما نما ربي فيها سلبسو ربي كان جهنماتي أنسي أباريبر أن كان جهنماتي تايزيبر ما جتنا مرمي تبوجي ربي. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه. إدون سباسي والله مالتي نما كليس منيي، نما كليس بولي كيس غنغلتو، نما كليس نمي كتي أفانتي كاو سبيي، نما غاري فجاول إن ودما عقلي ستي كني، غرة ستي كني، إجا ستي كني. إنيون تاسي سيام اسم غرا كيساتو بزي ميكو ربين منيي جچون ودو نمي ويانا مارت ترجي كان سيتي غوجت إيغا مودو دبرتي هايدي أغرتو كنما dubartii dhiigni irraa yaa'u dhiiga da'a odoo argina maal jedhe ish dhidhaatii eeggachuu dadhabdee dhiigni irraa mul'ate dhiiguma kana turte ati jedhe jechuu Rabbiin. Dhiiga si odoo nama irratti argame ciiga'amu dhiiguma kana turte jedhe Rabbiin. Atumti moo maa dhiigni inni da'amee jennaan booddee sanaa dhangala'u isaati irraa kallaqamtee hafte irraa dhangala'e. Ajaa'iba qabaam Rabbiin. Yalma namaa gizee koortanu yaa waxxaati, yaa warra wayaa abbadu, yaa warra makiinaa abbadu, yaa warra motoraa abbadu, yaa warra birrii abbadu. Akkana jedhee akkana gidee namni salaxanu jedhu kana isin hin dhibu. Maal fakkaata eessaa ka'e? Dhiiga hayitii dhiiga nifaasaa gannamu kana eessaa dhufe? Eegee warri xinaatii qabdan sidaa kana caalii beektanii. Hayitiin kun maaliif kallaqame? Dhiigni da'aa kun maaliif kallaqame? Eenyuun nama taasisee ka'ee ofii gad dhufe? Anaafti nama taasisee ka'ee dhiigichi dhangala'e haadha keenyarraa. Dhiiguma isa dhangala'u kanarraan nama si taasise. Ati immoo odoo dhiiga kana taateen bareeddaa. Hin koortaa. Odoo maniyyii kana fakkaatteen koortaa. Rabbii kan sujuuda godhuun sitti jabaate. Rabbii kan subii ol ka'uun sitti jabaate. Rabbiin kan sodaatuun sitti jabaate. Mootiin koruu qabu eenyu silaa? Mootii isa kana nama taasise koruu qaba. الكبرياء ردائي والعظمة إزاري فمن نازعني شيئا منهما قذفته في عذابي. يلمنما كورا جتشون نطلع كوتي جي ربي نطلع كوتي أنا تتين كورا أف قدسو جتشون دلقو كوتي أنا تتأثير جي ربي. فمن نازعني واحدا منهما يو نطلع كون أركتك أبدي دلقو كون أركتك أبدي قذفته في النار جهنم كيسن سي قبط فتشيسا بيهي جيت إنا من أركتك أبادي رواتي. نمي بولي را خلقمتي خرجت من مكان البول مرتين جان حسن البصري. يلما نما ما الفكات ربي تكورتا، ما الفكات ربي نبدو ديدا، ما الفكات افتولتا كرابولين بونغ زي لما باتيم جرا. أنا سيدي سنة كانوا مامم نبيون نيغا سنو كرابولين بونغ زي لما باي كرامبولين بو بريتش ني وغلو زكرين ilma dhiiraatti jiru maal billitiin ilma dhiiraatti jiru isuma boolii itti boolaa maaru keessaan mana iyyiin gadi ba'e. Isuma mana iyyiin gadi ba'e kana keessaan gaadameessaa haadhaa keessa billitii sii keessaan dhaqee taa'e. Billitiinuma siin boolii boolaatuun ol galee gizee si da'uu kaatu immoo billitii masa boolii boolaatu sanaan si deesse. Eessa dhaqxa gaati nama Rabbii kana keessaan si baase. Ati Rabbii garbichoomuu malee guddinni kan kee, xorriyyummaan kan kee, bilisummaan qaba jechuun kan kee, sooressummaan kan kee Rabbii garbichoomuudha Rabbii sakkanaatiif. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نبيي كو بر غربچا تاسفچون ان غدي سيجي ربي. اتو بشان الرا دلته، اتو ديغا دنگلو كان الرا دلته، اتو مو اسيكاته يا ربنا غربچو مسين جنة. نمن دينكو ما ملائكه ميقا قب ربين كان تكا ديني جرتوكين كان تكا مني جيران خلقمين. خلقت الملائكة من نور يا رسول ربي. نور الرا خلق من جران. إن نبي غربچو ما ركته جنة. هاي يا رسول ربي. أتت السماء وحق لها أن تئط. أتت السماء إن جران. أكوان نمسري رتي من سرين كتت جدو. أكوان برين كنو جرتان كتت جدو. سماء إن كتت جدو جران. يا صحابة جران. وحق لها أن تئط. أكي قبدي بركتي جتي ما سماء إن جران. مال جنة مال زين تكوان كم نمالي أنول بيار جنجرا برجة سانيتي. ما فيها موضع شبر ولا موضع أربع أصابع. والله bakki kun safara mun jiru jedhan. Bakka akkana quba afur irra keessu hin jiru jedhan. Samaa'ii kan bal'atu, samaa'ii tokkoon isaa duwwaan bal'inni isaa hammana hin jedhamne, illaa wa fiihaa malakun raaki'un aw qaa'imun aw saajid. Malaa'ika Rabbi ibaadaa itti hire, akka keenya kana ibaadaa walitti daneessee ibaadaa tokkicha nuu kenne kana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Salaata keessa maal kaa'e Rabbiin? Dhaabatuu nuu kaa'e, rukuwa godhuu nuu kaa'e, sujuuda godhuu nuu kaa'e, Rabbiin zakkaruu nuu kaa'e, quraana qara'uu keessa nuu kaa'e, walitti nuu qabee ibaadaa gabaabduu kana keessa nuu kenne malaa'ikaadhaan kennine Rabbiin. Malaa'ikaan gariin jedhan edduma gaafa kallaqamuuti akkuma gooba itti jira rukuwii Rabbiin. Edda gaafa kallaqamuuti sujuuda godhe irra jira. Edda gaafa kallaqamuuti akkuma dhaabatetti jira jira. Hin dhukkubuu laata? Dadhabuu? Aniif isin wal asrii dadhabaa irraa. Jumaata fakkaatu kana sagannee gallee. Isa jumaa fakkaatu. Jumaa gurri namaa waan dhageenye. Jumaa khutbaan hin fassaramne. Jumaa isin Arabinyaan beektan. Arabinyaan gadi qaraamee akkanumaan galame. Sujuuda gizee goonu eessa jirraa kan hin beekne. Ruku'a gizee goonu eessa jirraa kan hin beekne. Gizee teenyu immoo jedha mummugaa teenyu. Kanayyi edda gaafa kallaqamanuutii jedhan dhaabataniituma hafan. Edda gaafa kallaqamanuutii rukuuma irratti garbichummaarraa rakkina hin qabu Rabbiin. Garbicha guutee qaba. Wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Inni ati agarte kunu waan bicuudhaa bar wanti ilmi namaa hin beekne waan gaarii hin qabne hin qabaa jedhe Rabbiin. Rasuulli Rabbii gaafa samaayii ba'an mana argan tokko irraa kan himan manni tokko samaayii duniyaa keessa jira jedhan. Samaayii torbaffaa irra jira, Nabi Ibraahim dugdatti hirkatee taa'eera jedhan. Mana sana gaafadhee jennaan jedhan malaa'ikaan guyyaa tokkichaan galu malaa'ikaa 70,000 gala jedhan. Malaa'ikaan 70,000 galu guyyaa tokkittii sana kennamaaf ibaadaan hadha booddeen deebiin amma qiyaamaa jedhamaan boris 70,000 dhufa jedhan. Kan akkanaa qabaa bar Rabbiin. Rakkina nama bishaan irraa kallaqe, namni rakkina nama dhiiga irraa kallaqe hin qabu Rabbiin qulqulluu kanaa qaba. Walaakin eenyu rakkataadha? Sin rakkataadha, anan rakkataadha. Rabbii keenya wal arguu barbaanna, jannata Rabbii argachuu barbaanna.